Kunoo arra dhufnee nashiidaa qabannee bardhaamsa hedduudhaa keessa barreessinee qaamaa fi qalbiidhaan sammuun dhaggeeffannee hamma dhumaa isii namoo akka nafni amma dhuma isii namoo akka hafni. Alhamdulillahi galanni kan saatii kan waliin nu qabee markaza keessatti maqaa markazaa Imaamu Shaafii bakka adda addaarraa waliin nu fiddeetii obbolaa nu gootee galanni kan keetii galanni kee dhumuu wallaahi rabbii kooti. Allahu Akbar. ما شاء الله ما شاء الله. Hedduunaaf jabaadhaa barattoota kootii ammas wal jaalladhaa jaalala dhugaatii namni wal jaallatee rabbumaaf jedheetii baruu waliin tahaa gaaddisa arshiitti kanaafuu jabaadhaa waa hin laafinaatii warri itti yaaddan guddisuuf markazaa kan keessaa hin deeme bar yeroo hundumaa jeezaan jara sanaa wallaahi jannatumaa addunyaa irrattillee jiruun saagaarumaa yaa rabbii naa tahiif turuu fi ammumaa. Allahu Akbar. Hundumti keessanii namoota kan dagannee waan waliin dabarsinee wallaalaaf doofummaa barumsa mancaasnee gaariin ni dagataa bakkarraa wal kaasnee. Wallaalaa hammarraa egaa ifa baasnee warri itti jirtan kalaama rahmaanii jecha rabbii guddaa suusii godhatanii rakkoo keessan hundaa isatti obsitanii. Abshiraa yaadinaa jannata teessanii. Abshiraa yaadinaa jannata teessanii. Allahu Akbar. Ajabul ajab. Masha Allah. Hayye. Yaa Rabbi gartaa hunda niyaasaanii biyya ormaa keessaa kan rakkoon jiraanii waamicha madaamii gurraan caqasanii yeroo isii waamtee maayikii qabatanii ustaazaniin dhufaa jedhanii deemanii akkasii waa hedduu wal bira tarsanii cinqii madaamiitis quraanatti obsanii akkamiin dagannaa bargocha keessanii wayi urjii leetoo bakkalcha barsiisaa hojiin keessan hunduu nama gammachiisaa amalli keessanii nama hawwisiisaa dogongora jiru walumaaf sirreessaa aduwwii keessanii rabbiin ni balleessaa aduwwii keessanii rabbiin ni balleessaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Me حملين رحمتي. الله أكبر. وامبول me ivane sayira dukara ghe sayira bar ustazawan baratowan. Allahu Akbar. Naam. Amma deemuudhaaf gama xumuraatti hamma carraan dhufee walitti deebinuutti kiyyasnarraa walitti deebinuutti dogongora kiyyaa narra laalinaati barattoonni markazaa Imaamu Shaafii du'aayinaaf godhaa jabeessaa sirriitti na keessatti argamtaa onnee koo sobananii sin jaalladha ustaaza koo siifan hawwa qananii assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu.